Karoora bara 2000 fi. Karoora bara 2017. Yaaboo maali nasiiba barreessa tana mindaan isiituu nu hanqate? Akkanaa hojji yaaboo jaartiidha uffata iidaa jettee rakkoo fidde? Aboo barreeffamuma kanaa walitti dha'uun oolu. Haya isii bitee ijoollee hoggaan bite. Mindaa kiyya hoo noonqa kana. Deemee hawlii godhachuu irra wayyu boo kanarra. Hin barreessu kamni dhiisa dalaguma tanaa. Afaan kaadhu haa maal fakkattes? Ittiin jira baal qamamatti hin jira. Qamai qamai malee. Qamamatti hin jira. Maal bakka yaaddu itti garuu har'a. Awwa har'aan tana haajamee tumaan si bira dhufe. Sanumaafin akka yaadda'u jira. Maal haajamte yaaboo? Yaaboo numaan qophaa'in iidaa dhuftee beeyte. Sanimmaan tana jaartiin takkaas ijoollee fi naafis uffata bittu malee jette. Algadda irraa eegaltee akkana naan jirti tun alaa iidaa wal jala buute ana amma tumaa takka harkaan qabu beeyte. Kanumaan bakka si biraan dhabu wayyee isin dalaga irra jirtanii jeetumaan hojii mootummaa tunis harkaa fi afaan hedduu beeyte. Tanumaan nu yaachiseetiin bakka tanumaan akka yaadu jira si biraan dhabu waa jeetumaan dhufe isin daldala irraas jirtanii. Hay ati jaartii qabdaa silaa? Jaartii yoom fuute? Ani jaartii akka ati qabduu quban qabu kaa. Bar jaartii fuudheetiin jira turre waluu salachaanee qaata tanuu waluu tumu jirruma duru. Hay akkami wal salachaatan boo namni jaarsaaf jaartii wal salacha'u ta'a? Aboo maaliif beeyna gaa ammaan tana isiinis uffata jettee na eegalte. Maaf gaa wali jirra nama dubbiidhaan isaniin firraa maallaquma san laaluu wayya iyyee. Hay jaarsa jaartii wal hin salacha'u ree gizee hunda aarewuma. Akkami wal salachaatan boo. Silaa akkasuma gaa'ii. Isiin akkasi beekuu diddeere akkamiin godhadhe. Hay beekuu qabdi malee isiinis wal salacha'uu hin qabdani. Hay maal ree bultii jechuun bar bultiin uffataa wayii ijaaramtee uffataan diigamtii moo? Hay hin ta'u wanni kanaa malee. Sanummaa akkasuma gaa silaa nama yaadu taate immaan tana isiinu. Egaa bultiin bu'uura jireenyaati bar Uffataa jireenya. miti namni nyaata garaatiifu wal dhabuu dhiisee beeki jaarsaa jaartiin wajjumaan agabuu bulanii mireen kan hin beeku. Beekamaadha gaa inni. Haa hin ta'u ree wanni akkanaa. Amma isiin gaa ta garaa isoo waan nyaattu faa dhabde rakkoo biraatu na fiddii ka. Hayi bultiin waan yeroo dheeraa wajjin jiraattani malee waan har'uma ka'ee har'a ijaaramee har'a diigamuu miti bar. Amma ree maallaqa xiqqo si biraan argadhu. Maallaqa gaa mee siif hin laala waanuma fedheefuu yoo an jaartii qabaachuu feetu hin beeku bar sirritti. Yoo bar tureemi Haa. ture eegaan fuudhe. Uffata bittu malee itti amma isiin. Uffata jettee bara eega kan na qabde hirriiba na kutte. Hayi ajaa'iba qabdii kam waan akkanaa dhiisi jeeyin malee.